Ashama harka fuunee hordoftoonni sagantaa qeerroo biyyaa yuutuubii jalatti argamtan guutuu keessanuu baga nagaa jiraattan baga guyyaa kana geettan. Akkuma beekamu diraamaan sirbaa fi wantoota adda addaa barnoota adda addaa isinii gadhiifnus ni beektanii kan beektan subscribe yoo gootan ni argattan. Har'a garuu nama tokko artistii tokko asitti waan isinii dhiyeessuu barbaadnuuf artistii kana maqaa natti yoomi jettan Maammad Jaalalaa jedhama. Isa wajjin gaaffii fi deebii godhuu waan barbaadnuuf gara utubii qeerroo biyyaa kan jedhu dhuftanii subscribe godhuu akka hin daganne. Kanaafuu Maammad Jaalalaa gara istaadiyoomii kottu seenu. Hayya baga nagaa dhufte. Baga nagaan na eegdan. Galatooma. Bakka istaadiyoomii kanatti argamtee gaaffii fi deebii nu wajjin godhuuf bakka kanatti dhufu keetiif tokkoffaa akka qeerroo biyyaa fi utubii qeerroo biyyaa guddaa si galateeffanna. Anillee naaf eertanii gama keessan kanatti na yaamtanii hawaasa bal'aadhaan wal arguu kiyyaa fi isinis wal arguu kiyyaaf baay'ee tokkoon galatoomaa isinin jaa baay'een isin galateeffadha. Kanaafuu jalqaba irratti amma kan si gaafannu maqaa kee guutuu fi iddoo dhaloota keetii. سبحان الله وبحمده. Iddoon dhaloota kiyyaa maqaan kiyyaa Mahammad Sheeroora Kabir Yahyaa jedhama. Maqaan kiyya kan qosadhaa Mahammad Jaalalaa naan jedhani. Iddoon dhaloota kiyyaa kan itti dhaladhe godina Arsii aanaa Roobee Diidaa ganda qotee bulaa Ayyuu Sandaabatti dhaladhe. Kan inni itti guddadhe immoo magaalaa Walloo Baxxee bakka jedhamutti guddadhe jechuudha. Ammaaf hoo eessa jirta? Kan ammaaf jiraadhu magaalaa Suudi Arabiyaa keessa jira. Naannoo Riyaaditti argama. Riyaaditti argamta. Nu adda gaaffii si wajjin godhuu barbaanne waa'ee magaalaa Finfinnee fi akkasumas waa'ee qeerroo maal akka jettu si sirraa hubachuu fi kanaafuu sirba qabda jedhanii mee duraan sirba kee kana warroota si dhageeffatan kanaaf xiqqoo irraa jedhime. Eewu sirbi kiyya sirbi hiyyeessatii fi imimmaan hiyyeessaa yeroo hedduu mul'atu waan ta'eef sirbi kiyya kan duraa na nyaatiyya bishaan baharaa siddaan mannee hadaraa hadaraa rakkoo cinqiitu na oofa sirraa na tahimii dandii qaxxaamuraa galus bakka hin qabu waan hin taaneen harkaa hiyyeessa lammii koo kan dhiitamuun harkaa hayyuu fi gamni koo ofiifu wal shakkaa kanaaf lubbuutoo sirra deemuuf rakkaa kanaaf lubbuutoo sirra deemuuf rakkaa na nyaatiyyaa bishaan baharaa siddaan mannee hadaraa hadaraa rakkoo cinqiitu na oofa sirraa na tahimee dandii qaxxaamuraa galus bakka hin qabu waan hin taaneen harkaa hiyyeessa lammii koo kan dhiitamuun harkaa hayyuu fi gamni koo ofiifu wal shakkaa kanaaf lubbuutoo sirra deemuuf rakkaa jaa galatooma. Mee kun kan jaalalaati. Mee kan qeerroo yookiin kan Oromoo kan akkamii qabda? Qeerroo gichaa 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 Oromoon tokkocha gadaatu nu bulcha. Qeerroo gichaa gichaa Oromoon tokkocha Abiyyiin nu bulcha. Qeerroo gichaa ijoollee asicha qeerroo gichaa sanyii waaqoo guutu. Qeerroo gichaa ijoollee harar qeerroo gichaa sanyii jarra bagar. Qeerroo gichaa gichaa Oromoon tokkocha Abiyyiin nu bulcha. Qajoon qaba. Kunniin warroota ganaa hedduu hin dalagaminidha. Kan biraa kan dalagames sokorruun hangariisa malee lafa buuftu imimmaan Oromoo duubatti hin deebistu. Qeerroon Oromoodhaa hidhannoo jabeessi biyya abbaa keetiif booree atu baasi. Sanyii jaarraa abbaa gadaa sanyii Bakar Waaree sanyii Leenjisaa Diigoo sanyii jaarraa abbaa gadaa. Har'aa fi malee lafeen teessan dhiigni dhangala'ee wayi lafatti bada. Finfinneen handhuuraa hidhadhe mul'ii koo hanga du'a boruutitti ni falmadha biyya koo kan jiru. Kanaafuu akkana jechuu keetiif baay'ee galatoomii ammaaf gara gaafii fi deebiitti ni dabarra. Kanaafuu beeksisa tokkoon booda akka walitti deebinu hordoftoota qeerroo biyyaa jalatti argattan utubii qeerroo biyyaa jalatti argattan akka nu hordoftan ammaaf beeksisa tokko isin dhufne isaan walitti hin deebifna. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota qeerroo biyyaa warroonni jalatti argamtan YouTube chaanaalii keenya akkasuma warroonni subscribe gootanii maatii isaa taatanii yeroo hundaa isaa jalatti argamtan hundi keessanuu guyyaa har'aa Weellisaa kabajamaa fi jaalatamaa tokko qabannee isiniif dhiyaanne. Maqaa isaatii, guutuu isaa, akkasuma iddoo itti dhalate hunda beeksisa duraa irratti nu beeksisanii jiranii yeroo jalqabaatiif. Amma walumaa galatti wanti irraa gaafachuu hennu har'a, guyyaa har'aa, wanti isaan istuudiyoo keenyatti affeerree jirruuf waa'ee haala yeroo irratti irraa wal gaafachuudhaaf, waan biyyi irra jirtu, waan ammas biyya kanaas, akkasuma wantoota adda addaa, wantoota yeroo hedduu dagatamee namnis dagatee inumaa hubas akkuma waan ofiitti fudhatee deemu irraa kana wal gaafachuu fi mee haa gara isaanii isin dabarsaa, waan isaan jedhan isin caqasa. Ayyee marree, galatuumadha. Isinis istuudiyoo keessanitti na yaamtanii na affeeruu keessaniif hedduu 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 isiniif uummata Oromoo hundaa isin galatoomfadha. Galatuuman isin jedha. Galatoo irraa hafaa isiniin jedha. Akkasuma nama galatame, akkasuma biyyaafillee tahuu, waan hundaafuu ta'u isiniin jedha. Maal jedhani? Duraan bilisummaa galanni kee yoo namni waan hin jiru galanni keessan bilisummaa jechaa Bilisummaa jirra. jechaa turre. Taa'ammaa mootuu bilisummaa keessatti immoo waartiin waa taa'u bultii bal'inaa fi dagaagina isiniif haa ta'u isiniin jedha. Fi akkasumatti ilmaan Oromoodhaa ka bakka jiru, kan magaalaa, kan baadiyyaa, bakka jirtan maratti kabajaan jaalalaa ta Oromummaa ta tokkummaadhaa isiniif haa goon isiniin jedha ammas dachaa. لا إله إلا الله. Dhagaa jirtanii waan isaan jedhani mee yaada keessanillee isinuu akkasumatti ni gabaastanii fi itti fufaadha. Ee marree, na affeeruu keessaniif gaariidha. Wanti har'a nuti irraa dubbannu, wanti Oromoon har'a maalirra jirra, kalee maalirra jirra, maaltu nurraa barbaachisaa yeroo ammaa kanatti. Fakkeenyaaf afaan keenya an akka nama tokkootti, dhiyeettis akka nama tokkootti, eenyummaanu akka namootitti maaltu nurraa barbaachisaadha jechuudha. Wanni irraa Oromoodha walii fi qeerroo fi qarree manguddoo teenya hundatti hanga dalagaa hojjetaa mootummaa gootuu nu dabarsuu barbaannu jechuudha. Akkasumatti Achitti garuu irra guddaan yeroon ammaa kana wanti nurra jirru waa'ee Finfinneeti. Waa'ee Finfinnee, dhimmi Finfinnee kun akkam deemaa jira jettanii, haala kam argatuuf deema jettanii akka isin ilaaltanitti mee, akkasuma immoo qeerroofis maal dhaamtanii, namoota biyya jiruufis? Hedduun isaanii waa'ee Finfinnee irraa dubbatanii jiranii. Mee nutis ka waan dirqama nu qabu, nulleen Oromoodha, waan san ni barbaanna. Waa'ee Finfinnee jechuun handhuura biyyaati. Handhuura biyyaa tanarraa mee isin maal jettan? Handhuura biyyaa gaafii ifaaf bilisa ta'edha. Ilmi Oromoodhaa, qarreen Oromootuuf qeerroon Oromoo kan wareegamaa turee fi buddeenaan baashaa irratti nyaatuuf jecha miti. Tari'uu lafa horruu booyii takkittii qixira irraa hidhatuuf hin wareegamaa ture. Bilisa duraan Oromoon jaara amata 21 27 hanga wayyaaneen bulchaa turte OPD bira dheetee bilisoomni waa'ee bilisummaatti dubbatte, bilisoomni irraa olitti hin hafne waan jedhamu tokkodha. Bara 2006 gaafa guyyaa kamisaa Amboo gubbaratti gincarraa yaa'iin dhukaate, waa'ee qoonqoo waa'in Amboo waa rakkina dhabdeeti miti. Rakkina master planiiti. Rakkina Finfinneetu xarafarraa xarafatti xiqqaa fi guddatti hanga ulfa garaa ga'uu fi hanga jaarsa 90 ga'utti wanni Oromoon dhumaa turtee fi lafi isaa maasaa isaa irratti dhabdeeti miti. Finfinneen teenya muramuu hin qabdu. Kana immoo wanni takka ati beekuu qabdu, alagaanis fakkeenyaaf Mallas gaafa jiru bara 1994 keessatti waan lafa kaa'e tokko qaba. Gaazexeessaan isaa tura dalagu kuni gaafii gaafate. "Obbo Mallas, ይቺ ሀገሪቷ በአንድ ቋንቋና በአንድ ብሔር ስፋት እንደዛው ስፋት ያለ መሬት ነው፣ እንዴት ነው የምታዩት?" ጀናኒ የበዛም መቀነስ ይቻላል፣ የበዛም ደግሞ መቀነስ ይቻላል፣ የሰፋ ማጣበብ ይቻላል jedhe. San jechuun maali? Ka baay'ates irratuu danda'a, ka bal'ates irratuu danda'a. Kan baay'ates ni qinneerrafama, kan bal'ates ni murame dhiphatu ni danda'a jechuudha. Gochuma ajjechaa irra jiru kan Oromoon Finfinneedhaaf jecha wareegame malee, qe'ee irraa lafa isaatiif wareegame malee, kun waan ifaan ifa qabu. Lammata gaafa kondominiyeemii ijaaramuu eegalu. Mee achumatti uummanni isaan warroonni Amaaraa kunniin waan jedhantu jira. Finfinneen saba tokko jalattuu argamuu hin qabdu gonkumaa'u isa jedhamutu jira amma. Warra akka mootummaan naannoo Amaaraa kan amma dhiyoo tana shuuman sun jechoota akkasii san dabarsee jira. Nama tokko jalattuu argamuu, saba tokko jalattuu argamuu hin dandeessu. Kan dandeettu isiin federaaluma taatee jiraachuudha malee gonkumaa'uu nama biraa jalatti, saboota biraa jalatti argamtee kililii tokko jalatti jiraachuu hin dandeessu jechiidhamu jira. Kuni abjuudha. Akkamitti akka abjuu taate ni yaadattan. Bara 1997 filannoo Mallas tan duraati irratti gaafa qinijji Caffeen Oromiyaadha gaafa jiru sadda Caffeen Oromiyaa Finfinne irraa kaatee Adaamatti galtee qinijjiitti fuutee qabde Mallas. Gaafa san maal jedhee deebise? "ፎቅ እንሰራለን፣ ኮንዶሚኒየም እንገነባለን" gaafa jedhanii Aqaaqii, naannoo Aqaaqii, naannoo Boolee Basaqaa gara Boolee Mikaa'el Naannoota akkasumatti gara Alam Baankii kanneen kana xarafoota isitirra gara Burraayyuudha akkasumatti naannoo hunda kondominiyeem kana ijaaruu eegalanii maal jeen አገሪቷ ገነቧት አዲስ አበባ ስሩት ፎቅ ከሰራችሁት ግን ጎማ መተከል አለባት ለምኑ ሲባል አገሪቷ የኦሮሞ ናት jee Mallas mataa isaatti rageessee jira jechuudha. Uummata isaaniitti Uummata dhaamee ture uummata jechuudha. isaaniitiif dhaamee Jalqaba lafa kaa'e kun mormii ammaatu hin barbaachisu. Ijaara garuu fooqii ijaartan irratti gommaa dalagaadha. Maaliif ree ta isaanii akka hin ta'in isaanuu beekan jechuudha. Isaan wanta dalagan dalaganii butatanii gara biyya isaaniitti dachaan. Dachaan. Garuu uummanni amma ollaa keenya jiru kunniin kan yeroo hedduu namoonni keenyas wal keessa sesseenee hedduu wal fuudhaniis jiranii hedduu waan adda addaa wal keessaa qabanii uummanni kunniin hoo maal ta'an gara fuulduraatiin maal ta'uuf deeman jettan? Nuti ammallee gaafin Oromoon qabu Finfinnee biratti safaatan hin jiru. Oromoon Finfinnee akka itti ilaalu ija ofiitti itti ilaala. Akka ija ofiitti ija santee garuu abbaan fedhe tisiisin fidoo isirra bu'ee bubbeen takka kaanaan daftee jimatantee qabatti. Finfinneen tuqamtee jiru uummanni Oromoodhaan jallisu. Uummanni Oromoo qabsoo bilisa bahe kana hanga har'aatti bahe kana hanga har'aatti dhume kana bahaa dhihatti lagaa lagatti magaalaa fi magaalatti Wallorraa Wallaggarraa Booranarraa Iluurraa Jimmarraa Harargee Arsii bahaa gamaa gamanaa fi Baalee hanga Gandeer Gaasaraa hanga daka gartee Raayituu Dakaatitti wanni xarafarraa hanga Cinaaksanitti asii Mooyyaleen hanga gartee Keeniyaa xarafa Keeniyaa irratti Oromoon dhumaa turte. Lafa hanga taakkuu takka الحمد لله رب العالمين. Ee tufaadha ima tuqamuu hin dandeettudha. Finfinneen ta Oromoo ta'uudha eenyumtu ni beeka. Ammallee wanni Oromoon barbaadu maali? Abbaan fedhe nuti saba kamiifuu Tigreenis, Amaaraanis, Uraagenis saba kamiinuu wal lola hin qabnu. Garuu lafti Finfinneedha. Finfinneen kan itti baase jennu Birbirsa itti baase. Finfinnee jechuun kana namtichi Birbirsa nama jedhamutu itti baase. Finfinnee jechuun. Finfinnee jechuun tanaahu nama tokko kan Oromootu inni warra mancaaftuu lamaati. Adeera Goobanaa Diitte Daaccee fa'a. Inni. Inni namichi sun Finfinnee jee tiifattuu bakka amma boolee bakka amma Piyaansaa Hafta Gargus jedhaniiti fooqii Khaliifaa Hintsaa jedhanii nama jira. Bakka kana irratti bakka bishaan maddu ture. Bakka kana Finfinnee bakka bishaan lafa Finfin jedhu kan itti baase Birbirsa jedhama namtichi maqaan isaa. Birbirsa kanatu Finfinnee jee itti baase. Finfinneen duraani qe'ee qotaa bulaa mancaaftuu lama ture. Lafti tun handhuura Shawaadha keessa gaafa jirtutti har'allee diinni kun magaalaa guddoo Oromiyaadha. Eenyumaa abjuudhaanis Finfinneen ta Oromoodhaa haa taatu maqaa Oromootiin haa jiraattu kan Oromoon barbaadaa jiru malee Amaaree bahi, Uraagee bahi, Tigree bahi, Silxee bahi hin jiru Oromoon. Abbaan fedhe keessa jiraatu nuti sabaaf sablammoota wallabbiita kan qabnu garuu Finfinnee akka ta Oromoo taate akka handhuura Oromoo taate የኦሮሞ እምብርት መሆኑን ሀበሻ እንደማያቅ Akka isiin akkas taate isaanuu ni beekan. Beekan. Garuu osoo beekanu isaan amma tarii yoo ta Finfinne ta Oromooti jenne kilili Oromoo jala galtii naannaa Oromoo jala galti jecha jedhamuuf uummanni kun akkana ta'aa jira. Sababa san ta'eef mee kanaan maal jettan isin? Bara jibbanis jaalatanis namni dhugaa takka hin jallisu dhugaa dubbateetuma farda yaabbatee yoo gartee namni sun nan dhiisu illee utaalee fiiga. Dhugaan jirtu waan maan fedhe Finfinnee federaalami waan feete galuu akka hin dandeenye Amaarri sitti amanu Oromoon illee immoo itti amanu. Silaa jettan isin Finfinneen duraa federaala jala jirti. Ee jirti. Har'a ammoo federaala irraa baatee naannoo Oromiyaatitti haa deebitu jettan immoo akkuma Oromootitti lafti ta Oromoo taatee beekamtee haa teettu jettan. Lafi federaala jalatti jalaa baatee Oromiyaatti haa galtu osoo hin taane federaalumaayyuu haa taatu. Garuu lafti tun ta Oromoodhaati jedhamtee maqaa Oromootiin haa jiraattu. Ka uummanni Oromollee barbaadu kanuma. Maaliif federaala taati Oromiyaatti nu haa muramtu osoo hin taane isin magaalaa guddattee of dandeesse handhuura keenya. Handhuura Oromooti maqaa Oromummaatiin haa jiraattudha malee lakki federaala jalaa baatee Oromiyaatti haa makamtu osoo hin taane Oromiyaanis haa jiraattu. Isin garuu maqaa Oromoo handhuura Oromooti biyya abbaa keenyaa taatee akka itti jiraattu barbaada uummanni Oromoo kana fedha. Mee silaa jettan akka isin lafta Oromoo taate ni beekanamuu jettan akkanaami erga sana ta'uu beekani wantummaan mormii nu geesse maali silaa federaaluma jala jiraatti gara Oromootitti hin deebitu ammas taanaan maqaa Oromoo akka taate lafta Oromoo akka taate akka isin handhuura Oromoo taate namuu ni beeka. Wanti mormii